Awwaaltan. Atiitu qabrii wajji qotee awwaale moo ni agarte moo isaanii awwaaluu agarte? Moo siif himan? Qabri ni nagare boo irra addunyaa baroo karaadha wajjin dhaqanillee wajjuma dhayne. Wajjuma Finaa qottan jaan jee wajji. bar. Baraarii lamaa dhufe jechuun maal jechuun fuula haaree lamaa dhufe haasa kattaanu. Dhufe. Haa Yes. taftiisha goonu jechuudha gabaabumatti. Amma si galtee dubbii? Yeah. Aboo ani bar fuula haaree miti isiin nan argini malee jeen yaa hogganaa kiyya. Hogganaan eenyu gaamma? Hogganaan amma gaa maadii kana. Maadiin kun bobbahee ture. Hoggaa maadiin kun bobbahee mucaan kun dhufee duubaa bakka san seene. Hogganaan guddaan gaafa alaa galu fuula haaree jira edaa baraariin jeen. Haasa kattaan waraana itti kaasuu deema beekadhu. Lakki an fuula haaree miti isin wajjin hin jira isin nan beekne malee jeen. Asirratti immoo liivilii isaanii eenyu eenyu akka ta'e adda sii ba'a. Achii booda isa dhiisan fuula haaree kana haqa laala gammee hin sobban. Gammeen amma akkuma isaan jaan kan mucaa dhabe kan mucaa fidee isaaniin eege gammeedha. Jarattiin ala ooltee alaatti galte. Gaafa alaa galtu eenyu eenyu galte mucaa amma du'ee jennu kanaa fi gammee kana galte. Achirra dhaabbateeti baraarii lamaa jira jennu. Gammee qoy guutakka. Ni dubbattaa qoy. Ustaaz sirrii na dhaggeeffadhu. Baraarii lamaa jira hoggaa jiru tokko mucaa du'ee kana baana lammaffaa gammee baana. Gammeen if maal godhe lakki an keessa ni kajaa'uun keessaa if baase. Baraariin hogganaan guddaan gaafate sun mucaa du'ee kana qofa ta'ee jechuudha. Amma gaa baraarii tokko haqabee eenyu haqabee achi isaaniin eege eenyu gammeedha. Hin ba'u innis tokko naa qabadhu. Ammoo hoggantichi guddichi gammeen waan firraa sodaatan ka gammeen guyyaa kana nutti haasa'ee harka isaaniitiin jira anuun ajjeesanii. Yoon bakka tanaa bahe dhugaan inni maasii kan bahu haala naa mijeessaa jee haala mijeessinee fi bakka sanii baafne tokko gammee kana. Amma gurraachi siin jedhan kan amma baalagummaa haasa'e kuni koloniidha, ergamtuudha, wardiyaadha, lubbuuf haasawa. Reefuu osoo gurbaa guddaa kana nuun fidin dura ifii gastii sana seenee maal nuun jee? Gurbaan isin amma hattuu jettan kun hattuu miti saayiba kiyyaa ollaa tokko dalaynaa nuun jee. Mucummaa nama gurraacha jennuun kun. Hoggaa akkana nuun jedhu gurbaan kun eessa ture? Isa maddi ture. Akka inni jiru kana osoo nuti dhageenyuuti hasaasetti himaa ture jechuudha. Achi booda eega dubbiin jabaattee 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 obboleettiin gurbaa kanaa dhuftee boochee booda gurbaan ifii as bahe malee gurbaan osoo as hin bahin dura gurraachaa bakka buufatee ergachaa ture isa maddii taa'ee. Kanaaf ustaaz amma gurbaan ijoollee sana hoogganu isa qofaa miti obboleettii teenya as galgirti ol baasaa. Abbaan manaa isiidhaan lubbuun jira ol baasaa. Nama biraatii miti sheekaan siin jabaran nama wajjin ooyiruu takka dalagaa turan arabtichuma isaa kana godhee fi jaartii maallaqa gaafatee Hoggaa arabtichi gurbaa kana fuudhee karaan bu'e ijoollee nama tumtu sanii bilbilee nama akkanaa dhufu jira Saddeettan viidiyoo keessummeessaa bani jeeni. jeen saddeettanii fi ati wal cinaa ta'a dabbaal. Okay, Ati fi saddeettan viidiyoo naa bani abbaa naa mul'isi. Viidiyoo Sirrii banii dhaggeeffadhu. wal cinatti if cinaa wal kaayaa deema. Goobas. Okay. Dhaggeeffadhu sirriitti. Achi booda maal godhan si fakkaata? Hoggaa arabticha gurbaa kana kan jechuudha. Gurbaan kun saayiba isaatii beekadhu. Waliin dalagaa turan hin dagatin. Haadha manaa tanaan maal jaan mushaawara naa godhee fi ati mushawarticha kanaaf birrii hangana kafali jaan. Ifi immoo bilbilee maal godha? Gurbaa akkanaa mushawarri akkanaa fidu jira akkitti eeggadha jedhan. Haala saniin abbaa manaa intalaa ka wajjin dalagaa ture ableedhaan akka inni diramu godhe. Saamanii bakka sanii hoggaa bahu ammas ifumaa mushaara godhanii fi jaartii isaarraa maallaqa fuudhanii gurbaan sun akka bakka sanii bahu godhan. Kana hunda ka godhu eenyu? Leadership maalat moggaasan mahadiinu. Kana waan ta'e harkarra hin qabu. Maatiin obboleessi isaa tokko Kaayiroo jira. Obboleettiin isaa takka biyya Arabaa jirti. Ummaan isaa Somaaleedha. Somaalee jirti. Abbaan isaa immoo Oromoodha. Balballeetti jira. Okay. Amma Full information gara qaama isaatii jira seeraatiinis jechuudha. gama heeraatiinis yoo ta'e abbaan mucaan jalaa du'e kun harargee lixaa balballeetti deemee maatii mucaa kanaa akka seeraan to'atu qofa goona. Allaqe. Itti fufe amma. Tole galatoomi tara takka osoon saddeettanitti hin deebine dura gammetti hin deebi'uu fedha gamme. Gamme. Gamme na dhageessa. Gammee dubbadhu muti birraa kaasi sheekaa wajjin. Gammee muti rigil dubbadhu amma waan si gaafate deebisi. Okay. Gamme wanni inni si gaafadhu mucaan feerroodhaan cafaqame akkasiimi. Eh? Mucaan feerroodhaan cafaqame akkasiimi. Gamme. Yoo yoo. Na wajji haasa'e mucaan hoggaa cafaqamu feerroon cafaqameemi. Eh, eh, eh. Tole. Jarri cafaqaa ture sani mucaan hoggaa cafaqanii fixan eessa kaayan mucaa? Mucaa khalaas tumaniituma Mobaayila si innummaan cinaa jiru gurraachummaa nama jiru kun qannas faani. qannas Ifiif gurraachi qannas argamtu jettani malee gurraachi kun ifiif. Itti fufi gamme itti fufi. Gurraachi kun faan Itti fufi itti fufi haasa'e. Gurraachu amma jaan kana faatu amma maatiin amma jettan kuni maatiin amma amma suuraa inni duuba kaa'ee jiru kuni an barreeffuun hime bara kijiban irra kaa'u ta'an takkaffaa irratti waan hin balleesse irraa himaadha jennaan isin ejjise malee isuma kanaatu isa kanaatu ammaan tana gurbaa duuba taa'u jiru kanaatu mucaa sibiilaan isa katume hadiidaan katume kuni dhagaa guddaa fuudheeti qoma keessa tume lafa goggombisanii isa kana cafaqanii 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 laayiviidhaan bane laayiviinaaf gurraachisu wal moggaa banneeti namni kiyya kana ilatti dilmaate hayya achiin dhaqa achiin ol dhaqnaan jee waliin dhaqee kana achiin ol dhaqee an jawwaal maal laaku jiru jawwaal kaan itti ibsa khalaas ee cafaqee amma kana kana achi cafaqanii mucaan kana qattee mire gastiin kaanii cufne kana gastiin kaanii cufne Qattee achi mucaa hoggaa fuudhanii jettu bakka hoggaa tana khalaas. addanaa baase gamme qattee hoggaa Gammee jettu gaaffii sheekaa ni naaf sii callisee baasaa moo mucaa sana eegatumanii booda eessa kaayanii jarri sun bakkatti nama hidhuu ni qabammoo ibbira bulchammoo bakkuma kallattumaan itti naa gallakkisammoo dhiise dabbaal makiinaa kiyya itti wayirra naa dhiise kaayammoo akkam itti godhan. naa dhiise hoggu takka itti naa dhiise bakka qajjee irraa eegali qajjee hoggaa jettu maal itti feeteeti qaj jechuu gamme qaxjee hoggaa jettu maal itti feeteeti Yoo yoo mucaan qaxjee hoggaa mucaan jettu mucaa mucaan du'e gaafoo rabbi rahmataa godhuu fi mucaa ajjeesanii ajjeesan mucaa tumanii ajjeesanii bakka takkaan hundinuu kaaniin bishaan fuunee kaaniin fuune mucaa gaara keessatti hojjechiisanii walumaa gala qabanii mucaa geessanii qabrii qotanii keessa kaan dhagaarra guuran bas hangana nagareen. Okay, xiqqoo dura akki jette an karaa mucaan mucaan san waa deemuu hin danda'u karaa inni kute hin beekuu jette gamme dubbiin tee waliin faalleessine. Eh? Amma dura xiqqoo daqiiqaa muraasa dura mucaan san dadhabee waa nama jiraatu fakkaatu karaa inni deeme hin beekuu jette. Dubbiin lamaantu waliin dhabduu gamme. Ni du'ee tana dubbachuu Hin sodaate jenne jechuudha. naggisii gurbaa kana takkachiisaadhaan isin hin jee. Tole. Mucaan du'ee sheekha khalaas. Tole. Sheekha sheekh Tole sheekh mucaan salaam du'ee. alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani Biraahin Kan namni dabre akkasitti tumamen Biraahin deemu achi gurbuma kana deemee jee takkachiisan mee gammee dubbisiisa. obsi mee obsi. Reefu Ani akkas jee nin jira Biraahin bara. achi deemee jee manni kun waraabamu jira. Amma immoo du'anii du'eeti akka gartee Awwaallee awwaalanillee ijaan arkee jee. akkas. Taan ammoo tanaa gaafattu sheekha bilbila saniin tiktookii banuu namaa dirqisiise moo ifiin fedhee bane. Eeyyo gaafii tana nuu deebise gammeeyye. Siitu bane jaalatee bane moo tiiktooka kee moo nuu banii kana goonaa nu gon addunyaan nu alaaltu siin jaa moosumaa banate vaayiraalii harkatu. Gammee kiyya mana sanii deemtee jirta namni waa si godhu hin jiru kaastaa kun abbaa keeti waan teessan takka hin dabsini yoo duraan illee Laal sodaatti laal amma waan tartiibaan waan himi. takkaan gammeef hima waan takkaan gammeef hima gammee dhage akka firii taatee na wajji haasoytu dhageeffadhu gammee dhugaa kee hubataa jirra si argaa jirra dubbii akkasirra kaayanis argaa jirra ati haqiiqaa akka nu himtu barbaanna. Okay? La har'a addunyaadhaa boroo akhiraadhaa baraan isaan sanirraa akka jibaa abba tokkoon kaa'u sii galte. Haya. Tumaniiti mucaan an arsii gololche jennaan mucaan arsii gololchaati jennaan gurbaan gurraachi kun isaatu sumu jira laayivii naa banaa jeemi jeeti jawwaal isaa koodii banee natti as kanne niin bane kasaa kanaas kasaa kanaas hoggaan banuu kiyyaa moggaan hin bane gana kiyyaa Ati kiyyaa kee kasaa kana wal ifumaa moggaan hin bane vaayiraalii isaan na akkatuuf kanne banattee jechuudha. amma gana gizee mana wal moggaa bannu Inni kiyya naa bani jenna kanneen ani sanganumatti kiyya kana moggaan bane moggaan bane Ayyee isheen moggaan banu ayyee. kiyya kana eela namni dilimaate kiyya kana eela namni dilimaannaan kiyya kana irratti kiyya kana na naqinaan jedhe kiyya kana na naqinaan jedhe gasitee sana anis hoggisaniin gasitee kiyya tana isa naqee mucaa achi dura lafa cafaqan ooma xiqqishoo cafaqan ganaan ganaan jawwaal hoggaan itti qabuuf ooma xiqqishoo cafaqan kalaa mucaan hangas du'e bas xiqqishoo cafaqinaan du'e hangas Dhagaa qomarra gadhiisanii Inni sibiilaan gastii cafaqanii mucaan tasaatii akkasii banee du'e. bani jee koodii banee koodii na banee jawwaala koodii banee na kana bani jee anumaatti jedhan moggaan bane gaafa rabbi na kaase. Okay. Ani fi moggaa keessa inni eeggatu jiranii mucaa nama tokkoon achi keessaa beeka isaan duraanillee inni eeggatu kaannaaf mucaa sani warri baraariin lama kan waliin dhufe waggaa duroo si galtee. Sababa mucaan na Okay. beekuuni garuu Anillee isaan silaa anillee nama gaaffii waan takka. maallaqa guyyaadhaan na keessaa fudhatan waan qabu maallaqa duraan guyyaa. Okay, gamme. Akkuma kanatti Mee mee oggu takka on sheekha. Okay. Amma bakka gartee mucaan kun awwaalamee jee sana haa adda nuu baasu. Maaliif abbaan kun as ta'a abbuma akka keenyaati. Rabbiitu gartee waan kana Oromootti fedhe. Waan kana arku adda baafachuun barbaachisa waan ta'eef hoggaa gurbaan kun awwaalamu obboleettii game rabbi rahmata itti dhiisi. Mucaan kun Sagaleen hoggaa tee gartee ciccitaa dachii jirti gada kan gada wajji qottee moggaa gada araaraa. dhaabbattee ijaan gartee waan Sagaleen tee san ciccitaa jirti. Gaafiin tee naa galte gadaa yeenaa sii gaafata abshir. Meerra deebi'een si gaafadha gammee kiyya. Mucaan kun du'uu ragaa baatee jirta. Qabrii qottanii harka keessaniin awwaaltanii. Gammee. Gammee banadhu abshir gammee banadhu abiibi banadhu maayikii. Gammee. Gamme maayikii banadhu takkaa silkii sirra Gammee dawwalamu maayikii irra jirtu jirta. dhaamsi. Yaa okkee hidhaa miti laal eega baaftee tartiibumaan jalqaba irraa hanga dhumaatti maatiin akka sabruuf uummanni akka amanuuf qulqulleessitee keessaa achi baata. Yeroo mucaan sun du'u qabrii isaa eega agaratte waliin qottan moo isaanumaa qotee keessa kaa'ee gaafii kana deebisi muti irra kasa. Gammee muti irra Gammee nu kasa. dhagayaa jirtaa? Ani shabakaa kiyyaan na qabaa jira shabakaa kiyyaatu na qabaa jira beekte. Maqaa ijoolleettis Dhaabbu dhaabbu Ah, dhaabbu bareedu ati muti MM godhu dhaabbu. arti hogu takka. Okay, Bareedu. gammee amma ni jirta dubbadhu gaafii Gammee amma deebisi. shabakaan kee bareedaadha. Gammee yeena dhageessaa wanni edda nuu baaftu mucaa san yeroo qabrii qottanii awwaaltan. Atiitu qabrii wajji qotee awwaale moo ni agarte moo isaanii awwaaluu agarte? Moo siif himan? Qabri ni nagare boo irra addunyaa biroo karaadha wajjin dhaqanillee wajjuma dhayne. Wajjuma qottan wajjuma Akkasan. awwaaltan. Gammee. Okay, gaafiin tun deebitee jirti. Reefu reefu hoggaa haasawnu mucaan Ustaaz afaan makeetitti gaa gurbaan awwaalame. guddaan sun maal nuun jee mucaan sun ni jira ni bahaa eeggadha jechaa ture reefu moggaa gabbuu hunda kana naa qabadhu. Fayyaa qabaa jee inni lakki Yes. inni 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 maafiyaa guddaadha. Laal amma wanni takkittiin beekamuu qabu lubbuun takka shimbirroo taatee takka naman taatuu beeka. As jala taa'ee nu dhageeffataa jira inninis. Lubbuun takka shimbirroo taatee takka naman taatu. Lubbuun mucaa saniitis lubbuudha. Achirraan nama Islaamaa ka Oromoo ka obboleeyyan kiyya jiru ajjeesan. Footoo si duuba jira akkuma amma namni kumni 25 laalaa jiru footoo jalaachi je'i maqaan isaa Mahdiidha. Haati isaa akkuma ati jettetti Somaaleedha. Abbaan isaa Oromoodha. Obboleettiin isaa takka Saudi Arabiyaa jirti. Obboleessi isaa tokkolleen Kaayiroo jira jette. Irfo ustaaz Sooma oduu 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 sirrii yoo barbaadde waa'ee isaa irraa kun mucoo sana dubbisa laa mucoo seera jirtu sana laa. Micoo ta'e eenyu Mustariyaa? Mustariyaa jee dubbistan seelaa tana. Mustariyaa dubbadhu sheekan. Mustariyaa na dhageessaa? Ustaaza bakka ani ani gammee biratti dubbiin ammallee na hafte reefuun tana Damina afaan kiyya nama bakka tanatti dubbate. deebinaa obsi dura gurbaa kana irraa xumurru. Tagammeedha damina kiyya tagammee guututti adda suuta jennee isarraa Innummaan adda afaan nama baafanna dubbate bakka gammeen mucaan sun du'uudha du'e awwaalle jee gammeen reefummoo afaan mucaan san sadi biraa hin dubbataa deemne. jira Tareefu dameen bar mucaan afaan hin lamaa taane bar miti tareefu dhiise. Shuurii mucaan du'ee jira baabaa kiyya waa takka afaan waliin sadi dubbataa jira gammeen Yaa. afaan sadi Gammuma mataa dubbataa jira isaatu lamaa miti. gammummaan afaan afaan wal afaan lama akkana dubbate dabbaal. Argate jira. Gammumaa Gammeen waa hedduu dubbataa jira afaan lama qofaa miti Ilaalaa mee afaan hedduu ilaalaa bakka dubbataa jira. kanatti ilaa uummati waa hubata dhaggeeffadha Shii Hamza. Asitti tumaatiin mucaa kanaa nama shantu irratti hirmaate. Maal godhanii waan hojii godhanii adda baasan malee inni tokko dhagaan rukute, inni tokko namni afur reebe, inni tokko silkii irratti qabe, inni kaan dhaqee ergasii booddee dhaqanii wal gargaaranii boolla qotanii keessa buusanii biraa deebanii jechuudha. Amma maaliif Akkas. jalqaba afaan sanii dubbate ka jedhuufi jarri wal sodaattee jirti xiqqoo. Amma jalqaballee maal jedhee aoon sin ajjeesu ta'ee jedhee kakataa ture jechuudha. So dubbiin amma mucaa gammee kanatu firiidhi jira malee isaan amma gammeen kun waan isaan biraa baheef dhugaa baase malee jarri wal sodaattee jirti kana quba qabaadhu. Wal yes thank you. Akkana. Dubbiin gammee ustaaza kiyya dhiifama naa godhi afaan lama afaan sadii keettanii fi bayri gixeenyaa shuurii ta shakkii takka hin qabne ta duraanii hunda hubachiisaa dhiisaa ta qabrii geessee mucaa isaanii wajjin awwaalu dhibba dhibba wajjin awwaalee jira. Yoo badiillee ta'e gammeefis badii inni qabu murreetuma yakkamaa goona malee gammeen afaan shaa afaan jaha kaasii booda irraa bartu hin jiru. Afaan tokkichi mucaa wajjin awwaaluu qofa bakka allaqe. Akkas. Akkas. Waa'ee nama Laalatti kanaatiif ammoo wanni ustaaza mucayyoo nutti haa himtu. Maqaa isaa, haadha isaa, qe'ee isaanii, isa eeruu isaa, isa isii sirri beeka waliin gadda intaloon. Eeyyoo mee takka Mee mustariyaadhaaf obsi mee maayikii dabbaale kannina. obsi. Itti himi mustariyaa. Mustariyaa dubbadhu. Assalaamu alaikum sheekha. Waalaikum salaam warahmatullah. Ani bare Kun hadiidan dhahaa, kun harkaan reebaa, kun dhagaan dhahee, jara sanis maaliif firii hin godhatina? Maqaa ganda isaaniitii fi maqaa isaanii Harkaa hin qaba isaan afran ijoollee shananuun harkaa qaba. Sume mustariyaa jara shananuun harkaa qaba. Ala saalaan xayyee jara ani kanin siif himu kan mucaadhaa gandi kanuman siin je'e jararraa akkasitti walii qabdanii gumaa irraa kafalatu dhagaa mucaan erga Oggu du'ee takka jaanitti. sumeeyyaa tiyya, oggu takka mustariyaa tiyya sagalee isaa waraabbatanii sagalee tana haa fudhatanii akka ragaatti jechuudha. Jalqaba irraa kaasi maqaa isaa, haadha isaa, abbaa isaa, bakka dhalootaa, bakka faamilii isaa guutummaa isaa nu himi oggu takka. Qabadhaa hundi keessanuu dubbitan. Akkas. Mute irraa godhaa Bar namni hundi. dabbaalaan galgalaan sitti himee baran. Galgalaan sitti No himee itti baran. deebi itti deebi mustariyaa Itti deebi takka takka ni namni waraabbanna kun ammatti. 23 haa dhaga'u itti deemu. Haasa'i sirraa muut godhanna. Mucaani bikkiteen dhaloota isaa Harargee Lixaa Aanaa Habroo Balballeettidha. Balballeettidha jechuun. Maqaa isaa irraa Abbaan isaa Ahmad. Inni Maadii Ahmad Yaqiin jedhama. Maqaan isaa Mahdii Ahmad Yaqiin. Hayyee. Akkasii jechuun ani dabbaal itti himeetiin jira. Akkasumatti kanii fi gaafachuu qabdan ijoollee waliin gurmaa'anillee gaafattaniiti. Mustariyaa. Maqaarraa eegali iddoo dhalootaatii fi abbaa fi maatii fi hunda tartiibaan nuu himi biyya isaatiis. Laalama sheekhan ergifadhu. Maqaan isaa inni yaani dhalootani Harargee Lixaa Aanaa Habroo Balballeetti Maadii Ahmad Yaqiin magaalaa Balballeetti keessa. Okay. Namuu dhageessan. Mahdii Ahmad Yaqiin magaalaa Balballeetti Harargee Lixaa Aanaa Habroo magaalaa Balballeetti yeroodhaaf amma Suudi Arabiyaa jiraata. Akkasiimi? Yeroodhaaf Suudi Arabiyaa jiraata. Okay. Ah, Mustariyaa obboleessi isaa eessa jira? Ummaan isaa eessa jirti? Abbaan isaa eessa jira? Bakka tana dura baasi. Ummaan isaa Somaalee jirti. Abbaan isaa ka jiru wantidha. Maali balballeettidha. Obboleettiin isaa as keessa jirti. Yaani akkuma isin jedhe obboleessi isaa kaayiroo jira tokko. Maqaa obboleessaa naan himtaa oggu takka dhiifama? Maqaa obboleessaa siimuu hin danda'u wanti. Okay. Ani kanin wanti kanin siif hime maadii bas maadiidhaan siif hima ani saniin ala waan takka himuu hin danda'u. Maqaa abbaa isaatis si hime mira biyya isaa si hime. Thank you Habibti, hedduu galatoomi, dhugaan kee hin dhokatin. Sheekha kanuma dhugaan Okay. jirtu. Lakkoofsa bilbila Achumaan dhugaa lakkoofsa bilbila kiyyallee akka isaanii naa qabdaa? baastan jaarsi kiyya narraa tumamee waan ta'eef katumsiisas isaanii kawatumes isaanii maallaqa kasaame Okay. isaanii sanirra dabree ammas maallaqa karraa fuudhamu torbaan hin geenye ammallee marrataanii Thank you. deebi'anii Okay. saaman jechuu gizee lama jechuudha. Okay, galatoomi. Isaaniif information akka ta'uufi dabbaal. Contact information isaallee erga maqaa Lakkoofsa isaa faamilii anaa kannaaf argatanii. rakkoon hin jiru. Mucayyoo irraa fudhatiin kannaaf No, lakkoofsa lakkoofsa biyyaa. faamilii miti. Lakkoofsa faamilii osoo hin taane lakkoofsuma gurbichaa ni qabda miti. Ka gurbaa Suudii Ani jiru qofa laa osoo hin taane ka lakkoofsa maatii gurbaa gurbichaa kun jedhe. isin ka gurbaatis Okay. isiniif hin erga ka Ka maatii gurbaa isaatis jenne ka waliin isin gurbaa qunnamsiisuun dadda. Maarqoos lakkoofsi yaa gurbaatis lakkoofsi maatii gurbaatis jaayiza hundinuu qophiidha rakkoon hin bakka jiru. isaan qabataniif ergiifati eenyu saddeeniif saddeettaniif ergin. Thank you. Okay, ustaaz asii booda maatii dubbisamu akkami? Waan dubbistoo qabatte dubbisi. Tole maatiin dubbisa. Salaam Barreeffatu alaikum jiranii jarri saddeettan. kaanis waraabbatanii kaanis barreeffatanii rakkoon qabu itti deeman isaanuu. Saddeettan oguu takka sheekaa wajjin dubbadha. Bilbila abbaa biratti ciisi yoo sagalee keenya tol fudhadha. Sagalee tol kaafadha. Abbaa eenyu maqaan? Assalaamu alaikum adeero. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Ahmad Muhammad Adam jedhama. Duraan dursee adeeroo Bakka iimaanaa fi sabrii rabbi si haa kennu. Rabbi nu hunda nu haa sabbarsiisu. Wanni tahamaa jiru kun dhugumatti gadda guddaan nu dhagayama. Qalbiin nu caphee jira. Mataa nu gaccabsan ilmaan keenya ijoolleen teenya ta Suudi Arabiyaa jirtu. Rabbi biratti illee guyyaa boruu ni gaafanna. As qofatti miti. Duba adeeroo kiyya wanni niin siin jechuu barbaadu waan amma nuti asirratti jenne tana takka takkaa isii qabattanii bilbila maatii gurbaadhaatiis isiniif ergama. Isin gaa silaa manguddoodha haala manguddootii fi akkaataa manguddootiis isiniitu nurra beeka akkatti fixxaniis isiniitu beeka. Tana isiniif dhiifna adeeroo guutuu informeeshina mucaadhaa akka qabattan abdiin qaba. Mee maal jetta adeeroo ati dubbadhu yaada sirraa baafna. Insha Allahu galatoomaa jazaa rabbi isin haa kafalu. Jazaan keessan guyyaa boru rabbi biratti isin haa sabamu. Ani mucaa kiyya ani dhaloonni keenya Aanaa Xuulloo magaalaan teenya burqaadha ganda birra jedhamu teessoon teenya achirraa abbaan keenya asiin nu galee anis asuma guddadhee ilmi kun asuma dhalatee asuma guddatee Mahammad Ahmad Adam jedhama inni asii ka'ee gaa jireenya kana fooyyeffachuuf Ka'ee asii Su'uudii Arabiyaa na biraa deeme. Achitti akka maletti kunoo qabamee du'uusaa narra geesse. Likkii dhaba gaddi natti dhaga'amee amma gaa eegaa. Rabbi gaa isin gaa galatoomaa rabbi jazaa isin haa kafalu amma dhiiga mucaa kiyyaa akka waan baheetittiin yaada jazaa rabbi biraa isin haa kafalu isin hin ja'a. Taani ummanni gaa na bira jira ummanni amma ka inni intala isaa fuudhelleen soddaalleen nu bira jira. Haaluma kanaan nuti amma haaluma isin jettan kanaan qabannee iddoo san jaarsoota biyyaatii fi abboota amantii hunda fudhannee deemnee dhiiga mucaa kanaa akka baafnu adaraa isinirraa ni fudhanna. Galatoomi adeeroo keenya hedduu ulfaadhu. Ammallee wanni naa hubachuu qabdan beeki dhiiga mucaa kanaa qofa osoo hin ta'in Ijoollee tana harkatti dhiiga hedduutu badee jira. Abbaan mucaa saniitii fi maatiin mucaa sanii maal godhanii akka mucaa kana dhaabsisuu ta'an isaaniitu beeka. Namni hoggaa namni irraa du'e ni gubata. Waa hedduutu tahuu dandaya. Laata dhiiroo mucaan as jala taa'ee nu dhageeffataa jira. Maatiin isaatiis beekamtee jirti. Gandi isaanii beekamee jira. Obboleeyyan isaa bakka jiru beekamee jira. Dhiiroo gocha kana itti fufuu deema moo? Moo asitti irraa dhaabbateeti waan amma dura balleeyse himee Oromoodhaaf nagaya kannuu deema? Namni samirraa roobe hin jiru adeeroo kiyya. Namni dachirraa meeyre hin jiru. Namni hundi namarraa dhalate. Namni hundi dhiiga qaba, lubbuu qaba, lafee qaba. Gaafa namni kun nama kanarratti badii hojjetu, namni kaanilleen badii hojjetuun hafan qabu. Obboleessi keenya Maadiin nu dhagayaa jira. Maadii Oromoo guutuu si dhagayaa jira. Gocha arra godhaa jirtu kana irraa dhaabbattee Oromoof nagaya ni kannitamoo? Moo namni maatii keetti dhaqee guyyaadhaan, yeroodhaan sii galee gumaa irra barbaaddatee yoo fedhan maatuma teessanuu balaa irra geessuu dandayan. Balaan ati deemtuun tun si qofa dhaabbachuudhaaf hin deemtu Mahdi. Jala teessee na dhageeffachaa jirta. Rabbiin qaba namaa qaba. Gaafa nama qabe immoo bakka ati harkaan baaneen si qaba. Tanaafuu manguddoo Oromoo abbaa kee hiriyaa abbaa keetii fuuldura kee taa'uudhaaf maatii teetit dhaquudhaaf taa'u jira. Nu dhageessa. Borummoo wanni as deemu waan tanaa olii ta'uu dande'a. Tanaaf ani dhaamsa kana Oromoo guutuu fi Mahdiifillee niin dhaama. Adeeroo nu dhageeffachu jiru kanaafillee niin dhaama. Tanaaf Mahdi yoo ol baatee waan kana ka dubbachuu barbaaddu taate Oromoo dila kanarratti maatiin tiyyaas nageya haa arkattu jettee kan dubbattu taate nageyni ni dhufa. Yookaa ibiddi ati qabsiifte maatii tee keessallee faca'uuf deema. Kuni dhaamsa kiyya adeeroo akkasumatti itti hima. Miciyoon ammaas teessu kuni jaarsa kiyya cafaqanii miila cabsanii jaarsi kiyya maallaqni irraa fudhatamee akkasitti lubbuudhaan bahee jechaa jiran. Badiin gurbaa kanaa ilma kee qofatti dhaabbataa hin jirtu. Dubbiin dubbii shiftaati. Tanaaf qabamtanii obboleeyyan. Arra booda informationni keessanis guutuu keessan warra Mahdii biraas tatta'aa jirtan gurraachoos je'i hundi keessan takka takkaa keessanitti maatiin keessan beekamtee jirti. Nagayaan biyya teessan irratti biyya teessanii baatanii jireenya jijjiirraaf yoo baatan waan kana arruma asitti dhaabaa ol bahaa ni xumurra waan jiru hunda tartiibaan itti deemna. Ani tanaan isin ijaa fixadhe galatoomaa. Okay, Hamza, nama ol baaftanii Sinuu keessaan galatooma ergeeti information tokko Oromoo isaan si ergeetiin jira Hamza. baga jiraattanii WhatsApp ilaaladhu. nuyi bara du'a mucaa kanaa qofaa Dabbaan miti sifillee ergeetiin Oromoo jira. guutuutti akka Oromiyaatti WhatsApp lachuurra sif ergee dabbaa illee keessaan Khaalid illee sif Professor ergee qoy jira. maatii dubbachaa jira kutakka. Qoy kutakka. Okay, baabaa dubbadhaa dubbadhaa. Duuti tun du'a mucaa kana qofaati miti du'a Oromoo hundaati maqaa Oromoo keenyaa hundaa xuraa'e Oromoon bakkuma jirutti akka diinatti Oromoo wal fixxe yoo jedhan Walloo Harargee Arsii Goojjamii maannoo Jimmaa fi kunis itti walitti jira yoo nuun jedhan waan nuti dhimma waanuma uumamee wallaale kun uumaan teenya maal taate ka jedhudha kun safuudha. Uummata Oromoo illee safuu keessa yaadannu gallee jirra. Baga hordoftanillee baga irra geessanillee nullee naga dandeettii teenna hayyoonni wal geenne bakka sanis dhaynee tarabbiitillee tanamallee tasartee fi taaftellee furmaanni akka kaayamu Yoo heeran deemte heeran, heerri diddu seeran irraan hin hafnu ulfaadhaa jiraadhaa rabbi bakka jirtanitti isin haa tiisu nu ulfaadhaa jira rabbi isin haa jiraachisu isiniin jenna galatooma. Galatoomaa isiniin jenna. Fayyaa ta'a, fayyaa ta'a Galatoomaa hundi si'a keessanuu. tokko isaanumaaf jechuun dhaamsuma gabaabduu dabarsuu dandeenya. Dubbadhu, dubbadhu, Isaan dubbadhu, illee dubbadhu. nu wajjin jiru. Eh, dubbadhu. Galatoomaa ulfaadhaa abbaa keenya tarii waaqayyo waa malee waan godhu sababa keessaniin qabatee sababa mucaa keessaniin qabatee tarii waaqayyo waan Oromoo keessatti waggaa meeqaaf deemaa turte kana gara seeraatti yookaan gara furmaataatti geessuuf ta'a. Isin hin gaddinaa Oromoon nuti waan dandeenyuun isin bira jirra. Wanti gaaffii isinitti ta'u yoo jiraate kunoo ijoollee namoota bebbeekaa jira sirra Shee Hamzaan hin jira Dabbaalfaa hin jiru namoota baay'ee jira. Dhiyaattanii nu gaafachuu illee hin dandeessu. Nuyi yaadaanis karaa hundumaatiin isin bira jirraa isin jajjabaadhaa maatii keessan waaqayyo jajjabina isiniif haa kennu jechuu barbaadeeti. Ulfaadhaa. Ayyee ayyee galatooma. Thank you. Ah, Damiin turaa. Eh, Ustaaza waan ati reefu kaaftee jira gurbaa saniin. Yoo ergaa qabaatte, yoo dhugaa himuu barbaadde, yoo ifa oolchuu barbaadde waan jettee ni jira. Carraa meeqa naafi? Ee yoo as jala jiraatee ol bahee As gala jira, as gala jira. ee ha dubbatu taate silaa nuti nama namni ni balleessa namni shiftaallee ni ta'a shiftummaarraa illee ni deebi'a. Wanni inni jedhu yoo jiraate asirratti ol bahee arra osoo Oromoon tun dhagayaa jirtu ani shiftummaa tanas niin dhaaba gumaa waan hin balleesseetis niin kafala nama waan kana dalagus niin saaxila jedhee yoo kan dubbatu taate qaama keenyaa kan rigeessinu hin jiru. Hayyee. Yoo ammoo tanaan itti Dhaga'u. fufu taate Dubbadhu. yaa. Dubbadhu, dubbadhu, dubbadhu. Dubbadhu. Yoo ammoo tanaan itti fufa kan jedhu taate wanni tun isaas hin baaftu boru seenaa keessatti maqallee isa balleessiti nullee maqaa nu nyaatti akka Oromootti qaanfanne wallaahi Oromootu Oromoo ajjeesa gaafa jedhan dur namaan nu ajjeesuu ture har'a nuutu wal ajjeesaa dubbiin tun hedduu nu qaanfachiifti yoo dhugumaan Oromummaan si dhagayamte Mahdii yoo nu dhagayaa jiraatte Mahdii Ahmad Yaqiin yoo nu dhagayaa jiraatte ol bahiitii dubbadhu. Okay, carraa kana naafi Maadii as gala jirtaa? Jaalattuus jibbitus nadhaadatte nama kiyyaan nadhaadatte dhiiga kiyyaan nadhaadatte Ani Oromoon Arsiis ta Wallaggaas ta Shawaas ta Harargees inni isin itti taphattan kun hundi obboleeyyan kiyya. Obboleessa kiyya ajjeeftee jirta. Obboleessa kiyya haa ati lamata akka ajjeeftuuf naaf sararattu hin jiru. Obboleessa kiyya isa ajjeefte sani isa ati harka keetiin dachii haatee awwaalte sani obboleessa kiyya. Obboleessa kiyya ajjeesteerta. An as ta'ee ka dubbatu jiruu fi obboleessa kiyya waan ajjeefteef. Obboleessi ati lamata akka ajjeeftuuf natti hin dhaadattu hin jiru. Yoo jiraate boru ajjeesi. Waan takka awwaala sii seenu. Ati obboleessa kiyya ka lamata ajjeesuu fi anaa bakka sani si kaasu. Taa'i naa laali. Yoo ati osoo nan bakka sani sin kaafne obboleessa kiyya ka biraa ajjeefte an dubartiidha. Yoo ammoo osoo ati nama hin ajjeefne an bakka sani si kaase ati dubartiidha. Kuni waada naaf ati walii seennu teenyee wallaalla. Ammoo carraa isa dhumaa. Mucaa kana akka ajjeefte amantee waan ajjeefteef himtee gumaa mucaa kana akka sirra jiru amantee gumaa mucaa kana akka kafaltus waada seentee badii si gale kana fudhattee tokkoon tokkoo yakkoota dhiiga ilmaan namaa irratti hojjechaa turte hunda if himtee maatii namarraa ajjeefte kana fudhattee akka maatiin kun maatii kee qunnamee gumaa baafatu yoo goote gocha gara jabummaa fi maafiyummaa ammatti jirtu kanarraa yoo deebite carraa ni qabda teenyee si dhageeffanna. Hin gootu yoo ta'e na amani waan boru dhufu arguuf jiraatta. Kanuma qofaan si bira kaa'adhaan. Asraa'il lallaba qofaaf na teesse miti ati. Assalaamu alaikum Dabbaal. Waalaikum salaam. Haasawa bara hoggaa namni haasawu qacollatti nama dhageeffattaniin isaa malee akkan dhiifne himee jira barinne. Amma Reefun sana yaa no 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 amma inni wanni ganaa hin jirtu maaliif fi isa si barbaadaniituma seeraa fi heeraan si galee bakka sanirraa isa buqqaasuudha malee akkam jee bara haasawa isaa keessatti yoo arsii taate jee bar ganalleen dhiisuu jee. Arsiin nama barboo. Dhageessanii jirtanii miti. Wanni kun beeki waan akka wantaatitti wantaati misi galee. So haruma biraatiin isaa fi biyya seera qabdu keessa jiranii. So wayii bosona bar wayii bosona jiranii bosona wantaati miti bakka isaan jiran. Wayii bakka caakkaa uummata qawwee hidhatee mootummaan hin dandeenye yoo uummata achi jiraatu taate san bar mootummaa hin dandeesse.